Abbaan mushurrootaa ustaas keenya qaalii baga gammaddanii Abbuu Huzeyfaanii intalas gurguruun ilmattis fuutanii yeroo takkaan soddaa lama oomishtanii. Ajaa'iba dubbiin bara yaa ikwaanii gabbaran gaafanne Abbuu Huzeyfaanii 15 hin jenne birdi libsilleeni jaalattee jedhanii ikruu gaafatanii deebii isii feetan gaafadhaa keessanii Abbuu Huzeyfallee waan hundaa usanii 200,000 ittuma dhiisanii. 200,000 ittuma dhiisanii gabbarri qaala'uu osoo dhagahanii hundumaa balaayyee biruma darbanii wanta hunda diinii ofii durfatanii imaana qabaachuu isaa gaafatanii jalqabarraa kaasee hanga isa dhumaa sunnaan xumuranii bareedumsa diinii ifatti baasanii fakkeenya bareedaa kan nu garsiisanii arustoota lachuu ganamaaf galgala diinii barsiisanii cidha har'aa ikruu fi Sufiyaan irratti kan aarsaa godhanii galatoomaa jennaan Abbuu Huzeyfaanii umrii nuuf dheeradhaa aafiyaa waliinii. Ammallee urjiiwwan Ibnu Taymiyaadhaa sumeef bilaalonni guyyaa obboleewwan teessanii gartanii baga gammaddanii jedha asumaanii. Ammas keessummoonni ustaazotaan hangafee cufti urjiiwwanii እንኳን ደስ አላችሁ ኩልኩም እክዋኒ ሁሉም ተዘወጁ ከጅንጀና ራቁ። የአሁኑ ወንዶች በጣም አስጨነቁ። እኔ አበድኩልሽ ሞትኩልሽ እያሉ ልቧን በመስረቁ አልበላ አልጠጣ ብሎ በማስመሰል እሷን ማስጨነቁ። ኩኒ ሁንዱ ሶባ ወኒ ኢኒ ራጉ ከኛን ዲዱሌ ሀንጉመ ብልብላን ኢሲ ወጅቃቁ Kanyaanni didullee hanguma bilbilaan isii wajji qaaqu isumaa tahinnaa kamma yeroo hundaa garamaaf yaadda'u hirribni isallee hanguma isiidhaan wuddee maaree jedhu achi booda barii sa'a shammaleeyyuu lafaa oliin ka'u soba dhugaa godhee kan inni haasa'u maddi kana hundaa akka hin daganne janajjanaa tahuu. Waata akkasiif dhaamaa atiin sumayyallee qophaa'ii dhagahu bareedumsa laaliin dhiira kamuu tahuu firiizii ol dhaabee surreen tatarsa'uun qabeenya qabaatuun ayfooniin haasayuun siif du'e siif ka'een inni jedhu guyyuu isa kanaa miti kan bultiifsiin tayuu kan ati filattu fakkeenya siif dhayuu hiyyeessa haa ta'u ergaan don haasayuu isa tiiktookiidhaaf feesbuuka dagatee qur'aanan haasa'u isa diin isaatiif murannoon qabsaa'u isa sodaa rabbiif qaqqabee of laalu isa ka'uuf taa'us shittoo osoo hin taane diin irraa urgaa'u filannoon kee yoomuu kanarraa haa hundaa'u. Kuni dhaamsa kiyyaa sumayyoota hunda bira naaf haa gahu. Atiin bilaalallee anaaf obboleessaa haguma beekurraa waadhaamuun ba'eessaa atillee kan laaltu sumayyoota keessaa isii hidhii diimtuu tadabbaa mul'isaa karaa gubbaa deemtu. Tan fuulli iseetuu harree daaraa keessa gangalte fakkaatu tarifeensa isii duraan gadi yaaftee na argaaf utaaltu taakkorra baatee miiniin of waxxartee kufuu jettu isii akkanaati atilleen tallaaltu meetara gaagga'ii tumbultiif hin taatu tataatu siif dhaamamee gurra naaf laadhu isii sodaa rabbii qabdu onni marraa ta'u uffannaan isii ajaja diinitiin walgale waa maraan tasagalee isii namni hin dhageenye akhlaaqa qabeettii arraba hin beeyne tateettuuf deemtullee daangaa diinii ofii bira hin dabarre tahaalota tanniin qabdu filachuudha qabda bilaalillee hundumaafuu dhaamsaa nasiyaa tahullee filannoon keessanii maaltu isii gahe akkanaan hin jenne sumeef bilaalillee nasiyamaaf kaasee afu annaan jedha yoo nan balleessellee wannuma jirurraa katabe anillee nu hundaa haa tolchu mootiin giddii hin qabne. Irra deebi'uudhaan ikruu fi Suufilleen
baga gammaddanii gammadaa ammallee waliin horaa bulaa maashaa allaa jenne warroonni haftanis akka of hin daganne isiin sun naan fuudhaa walaloo barreessuu hin dadhabu anillee isiin sun naan fuudhaa walaloo barreessuu hin dadhabu anillee gabaabsee barreessee walaloo xiyyallee gammachuu irratti waliin nu haararuu mootiin giddii hin qabne gammachuu irratti waliin nu haararuu mootiin giddii hin qabne. Jiruudha. Hawaasni tokko ni qarooma gaafa dubartiin baratte shakkii malee firraa mulqita doofummaa caasoos maratte warri obboleettii qabdan ammuma barsiisaa boodan godhinaa sheenaa dubartiin baratte addunyaa jijjiirtii narra laalinaa tanaaf fuudhuu feenaa takka takkaas miidiyaa tiiktook gubbaa dubbii guurti takka haadha faatee akka duguyduu fi filaa barnootan qabdu qabeenyan qabdu achuma eenyu si fuudha silaa. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Ijoollee quraana buuftee Nuuriyaa Shaabii Saadaa Siraaj Khayriyaa jedhanii bara. Ahaa falmataan kun safuun beeku. Falmataan kun maaluma ta'e waan beeku kaa shari'aa fi safuu. Congratulations nuuni juu walaloo biraa dubbisa hin dhaggeeffadhu anaanarraa hafu jettanii warri eebbifamtootaaf hin shukkuminaa ceeku. Congratulations jechuun hin irraanfadheen beeku. Akkumaan ol seenetti jaalalaatu isinirraa naqaa beeboo onneedhaan na bute. Congratulations dhiifama dubbiitu naan kute. Waan namni hin baadhanne ba'aa guddaa dandeenye laffaatii guddaadhaanii eebba kana geenye guyyaa kana goofu salphannee guddaan xiqqaa taane aspaaltirra jaane miila qullaa qoree keessa yaane isin warri eebbifamtoota Nuuriyaa Shaafii Saadaa Siraajii fi Khayriyaa karoora baaftanii barcumarra teessanii waggaa hedduu barattanii bar arra geessanii arra goofu gammadaa gammanne xiqqaa guddaan namaa tokko osoo nafne eebba obboleeyyan keenyaa arkoo kan qooda fudhanne sagalee ol kaasaa congratulations ja'aan kaa tokko osoo hafne waliin jibbinaa jarana wal jibbuun haraama gammachuu teessaniif eebbifamtoonni yeroo tokko ol ka'amee waliin mammaramaa. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله أكبر. Waan barattan hawaasa barsiisuu qabdan biyyarra yaatanii eebba hundarratti waan barattan hawaasa barsiisuu qabdan biyyarra yaatanii biyya hundarratti abshir pirezidaantii taatanii mee waliif qudhu bara gaarii waliif hawwa fageessaa yaada ijoollee naa guddattu hin ta'inaa gowwaa waraabessi waan aqlii hin qabnee fi humnatti amana duubaan cabsee seena ulaa dhiisee mana. Ani isiniif gammade tan dhugaa gammachuu eebbifamtoota kanaaf gammadaa dhiiraadha laallachuu warra isiniif hin gammanne jara keenya garaan bohokee isaanaa didichuu eebbifamtootaaf dhiirti takbiirtaa jaa yoo jiraattan haawwanaa ililchuu. Haawwan bullaayi galmatti sagantaa lafaatiin beekaa beekta. Namni jaartiin ergite dhumarratti namni jaartiin ergite dukkanan sodaatu. Doofaan dukkana magaalaa dhaqa osoo jawween karaa gubbayyaatu. Osoo karaa deemuu buutiin miila iddite gaafa kaan eegarra ajjate. Sanuuni ulfaata gurbaan kiiloo 110 hedduudha gabbate. Gaafa irra ajjatu buutiinis ni ciniinte miila namni dukkana deemu akkamitti hin iddamne sila yaa bakar dukkanan deemin jennee itti himaa turre. Kunoo arra sababa miilli madaaweef mudhiigat qaama guututti irraa murre dhiira mudhiigat hin qabne eenyuutu jaalata bakar kiyya dubrii hundi jibban duraan heerumuudhaaf nama hedduun laallata. Osoo dukkana deemu faayidaa ala ta'e doofaan akkamitti emeltuu deema jarana dukkana ala bahe ammas baatirii qarshii humaan hin bitin ifaa kana seetee waan dukkana ibsu siifiin himaa qalbii as deebisi yoo dhagahuu feete yoo dukkana deemte buutiin si ciniinti atiis numa oota wanni dukkana ibsu baatirii miti jarana barnoota al-ilmu nuur والجهل ظلمات خون ورقان قبا والمدي قد أبو دبدن بلالو نقوط أمو مبرنوتا جلقبا وهي بخر قفا سقنتانا سوئتش سنيد ديرتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
سجنتاتنا زينبا مركز نور الحياة الرا برتو أستاذ إبسا محمد إسنا فيرتي جرتي دعاء قد في حريرو مركز كانت تلجني أستاذو تبرتوني كانت ولتي لني زنينجا أسمت يوني سن الردا بي نجانا فكادا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة وعليكم الله السلام وبركاته. ورحمة الله الله. أكبر الله أكبر الله أكبر.